mee ifnaa qaba dhiifama wajjin mee ifnaa qaba kanatti aansuun haasawaan jalqabaa waan qofaami namuu gammachuu qaba mee dhagayaa waan ajaa'ibaa ulamaa'ota meeqaan asii qaba kan akka Sheek Amin Ibroo Abu Ammaarii fi Munziroo kan akka Sheek Jaabir bin Abdallah hedduu hafe kan akka Sheek Abdurrahmaan Daawaa dubbiin irraatuun ta'ajaa'ibaa Allahu Akbar wahii kana qofa hawaasni Riyaad dilli namaa kun xiqqaa guddaan gammachuu qaba hundi namaa jawwaala keessaa qaba takka dubbachuuf hin dirqamee koree fi sheekottan akkami waan kana yaadde bira kutuufiin ta'uu naa didde takkanaa gammachiisamee garaan na dide kan bikka adda addaa jiru hundinuu TV isaa banatee kun immoo FB gattuqatee taa'ee si daawwataa muraada isaa guuttatee mee dhagayaa wahiin isin yaadachiisaati waan akkaan isin gammachiisaati haasawasaa nama gurraa qabaati hoggaa si rifachiisu miskiina ja'aati hoggaa si gorsu sitti hasaasaati ishoo je'ee si gammachiisaati yaa Sheek Amin Ibroo yaa Abu Ammaarii fi Munziroo nagaya qabda maatii fi haalii keetiin baga nagaan nu dhuftan hawaasni Riyaad hedduu si jaalatan akkaan dhagayetti duraanuu dhaamanii nabii isaanii alulamaa'u warisatul anbiyaa jedhanii haasawni kee namaan badanii yoo jalaa hafan malee hedduu ni maajisanii Sheek Amin jechuun aalimal jaliilu rabbumaan nuu fide namu hin wallaalu ka arkuu fedhe dhufee haalaalu Sheek Amin Ibroo Abu Ammaarii fi Munziroo duraan dhagee خلاص يوم مبتجاني دي فما جسمت الدعوة ما لك أنا تكلمت كتام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمة خيرنا ليفا ونوبة عايزين جنة يروز يسيرت الدريسينه إسينه ليفا بيسينجا فنا ليفا ونوبة عايزين جنة arraatana guyyaan arraa kuni guyyaadha bishaan walirraa dhuguudhaa miti daawaa sheekottiidhaa walirraa dhuganii galatoomaa isiniin jenna waan gaarii waan bareedduu dalagame pirojektiin aanaa wadda ijaarsoodha itti fufa amma booda karaa hiraataa isin gadhiifnee jirra manguddoota karaa hiraataa malee haasawni fi dhufee jira galatoomaa fayyaa ta'a hiraata keessatti yaaddaadha naga yaadnaa jiraadha.